Sagalee Qeerroo Bilisummaa Oromooti. Sagaleen Qeerroo Bilisummaa Oromoo torbaanitti guyyaa 3, Facaasaa yookaan Kibxata, Kamisaa fi Jimaata akka lakkoofsa sa'aa Oromootti galgala keessaa sa'aa 7:30 hanga 8tti meetir baandii 16 yookaan kiiloo heerzii 17,840 irratti qilleensa irraan isiniif darbuudha. Kun sagalee Qeerroo Bilisummaa Oromooti. Sadaasa 17 bara 2016 harka fuune, akkam jirtu kabajamoo fi jaallatamoo dhaggeeffattoota Sagalee Qeerroo Bilisummaa Oromoo? Kun qophii Sagalee Qeerroo Bilisummaa Oromoo kallattiin Oromiyaarraa isiniif darbudha. Akkuma barame jalqabarratti oduu isin dhageessifna. Itti aansuun qophii addaa mata dureen isaa Hubachiisa dargaggoota Oromootiin Oromiyaarraa bahe jedhu Jaal Irbuu Sabaa isiniif dhiyaata. Waamicha marii fi deeggarsa Qeerroo Bilisummaa Oromiyaatiif godhames ni qabna. Walleen warraaqsaas qaama sagantaa keenyaati. Hanga xumura sagantaa keenyaatti nu waliin turaan affeerraa kooti. Isin keessummeessaa kan isin waliin turu ani Noolee Buttaati. Amma hangafoota oduun isin dhageessisa. Hidhaa fi ajjechaan Oromiyaa mara keessatti hammaate. Labsii hatattamaa da'oo godhachuun waraanni murna yartuu TPLF ilmaan Oromoo ajjeesaa jiraachuun beekame. Guutummaa Oromiyaa keessatti hanqinni bishaan dhugaatii jiraachuun ibsame. Dhaabbanni Gumruuk namoota sabaan Tigree ta'an qofa badhaadhoo taasisuuf hojjechaa jiraachuun saaxilame kan jedhuu fi kanneen biroos ni jiru. Babal'ina oduuf Jaallee Jiituu Gadaa. Hidhaa fi ajjeechaan golee Oromiyaa mara keessatti hammaate. Maqaa Koomaandi Poost jedhuun labsii mootummaa kan ofiin jettu murni yartuu tplf haala ilmaan Oromoo fixuu fi ficcisiisuuf aanjeffateen hidhaa fi dararri ilmaan Oromoo irra gahu daran jabaachuu Qeerroon golee Oromiyaa garaa garaa keessa jiran himan. Haaluma kanaan weellistuu Naafistaa Abdulhakiim naannoo Buraayyuutti waraanni Wayyaanee mana ishee cabsuun akka butan gabaasuun keenya ni yaadatama. Akka odeeffannoo argannetti weellistuun kun mana hidhaa Buraayyuutti dararri hamaan irra gahaa jira kan jedhu keessuma mootummaa keessaa oduun miliqxee baatuu ibsitus Naafisaan haala kamirra akka jirtu itti dhiyeenyaan beekuuf hin danda'amne. Bifuma walfakkaatuun weellisaan Oromoo beekamaan Tafarii Mokonnon illee waraana Wayyaaneetiin butamuun dhaga'ame. Gaazexeessaa TV obs kan ta'e Abdii Gadaallee achi buuteen isaa dhabamuu gabaasni nu qaqqabe ni addeessa. Gaazexeessaa Abdii Gadaan qophiilee garaa garaa karaa TV obs dhiyeessuun uummata Oromoo biratti jaalalaa fi kabaja guddaa akka qabu beekamaadha. Abdiin gaazexeessitoota sababa Oromummaa isaaniif TV murna yartuu tplf jala fiigduun Afaan Oromootiin Oromoo gurgurtu keessaa gaazexeessitoota 17 ari'aman keessaa tokko ta'uun ni yaadatama. Akka odeessi nu qaqqabe ibsutti gaazexeessaa Abdii Gadaan Roobii darbe hojiif gara magaalaa Adaamaa osoo adeemuu uggurame. Ammallee achi buuteen isaa hin beekamne. Oduu biraan, Labsii hatattamaa da'oo godhachuudhaan waraanni murna yartuu tplf ilmaan Oromoo ajjeesaa jiraachuun beekame. Waraanni murna yartuu tplf jibbiinsaa fi gara jabummaa uummata bal'aa Oromoo irraa qabu yeroo gara yerootti haalota garaa garaan akka ibsaa jiru nama maraafuu ifa galaadha. Waraanni kun mootummaa kan ofiin jettu murna garee tokko qofaa akka biyyaatti lakkooftu baroota hedduuf uummata Oromoo akka dararaa turte beekamaadha. Ammas waraanni Koomaandi Poost akkuma amaleeffate ajjeechaa raawwachaa jiraachuun gabaasame. Haaluma kanaanis godina Arsii Bahaa aanaa Roobee magaalaa Saddiiqaa keessatti namni maqaan isaa Abdallaa Maammaa jedhamu reebicha hamaa waraana TPLF'n irra gaheen lubbuun isaa darbuu Qeerroon bakkichaa gabaaseera. Obbo Abdallaan abbaa ijoollee sadii akka turanii fi darara isaanirraa gaheen ganna 28tti boqochuullee gabaasni kun ni addeessa. Achuma godina Arsii Lixaa aanaa Shurkaa magaalaa Goobeessaa ganda 01 keessattis ilmaan Obbo Jamaal Huseen sadii gara jabinaan waliin ajjeefamuu qeerroon bakkichaa ibsaniiru. Qeerroon bakkichaas ajjeechaan deettii ilmaan Oromoo irratti Habashootaan geggeessamaa jiru kun kan jalqabaa akka hin taane eeruun, olola diinaa dhiisnee yoo tokkummaan hin falmanne kun hiree ilmaan Oromoo mara waan ta'uuf tokkummaan haga bilisummaatti falmii hadhaawaan qeerroon geggeessamu akka itti fufus qeerroolee golee Oromiyaa maraaf dhaamaniiru. Guutummaa Oromiyaa keessatti hanqinni bishaan dhugaatii jiraachuun ibsame. Misooma sobaa mootummaan Itoophiyaa karaa miidiyaa isaa EBC fi TV Oromiyaa farsitus ammallee hanqinni bu'uuraalee misoomaa guutummaa Oromiyaa keessa akka jiru beekame. Mootummaan kun namoota muraasa misoomsee biyya misoomsee jedhee dhaadatus dhugaan hawaasa keessa jiru kanarraa faallaadha. Magaalota Oromiyaa mara keessatti, keessattuu magaalota naannoo Finfinnee keessatti hanqinni tajaajila bishaan dhugaatii guddaa mudatee jiraachuun gabaasame. Oduu biraan, dhaabbanni gumruk namoota sabaan Tigree ta'an qofa badhaadhoo taasisuuf hojjechaa jiraachuun saaxilame. Dhaabbanni kun namoota sabaan garee mootummaa Burneertuu TPLF ta'aniif loogii guddaa hojjetaa akka jirus oduun keessuma keessa dhaabbatichaatiin nu qaqqabe addeesseera. Namoonni sabaan Tigree hin taane toora daldalaa keessaa baasuuf gibira humnaa olii akka itti ramadaa jiran ibsuun, namoota deeggartoota mootummaa abbaa irree faashistii Wayyaanee ta'an garuu gatii yookaan baasii tokko malee meeshaa gara alaatti erguu fi biyya keessatti haala ittiin galchan lafa jalaan aanjessuu isaaniillee saaxilan. Dhaabbanni kun namoota faayidaa dhuunfaaf itti hidhate akkasii meeshaa yeroon itti darbillee sakatta'iinsa malee akka dabarsaafii jiru saaxilame. Dhumarratti, galata. Deeggartoonni qabsoo bilisummaa Oromoo uummata Oromoo mirga abbaa biyyummaa isaaf jecha mootummaa haga funyaaniitti hidhatee jiru fuula dura dhaabbatee falma geggeessaa jiru cinaa dhaabbachuun waan danda'aniin gargaaraniin Qeerroon Bilisummaa Oromoo haalaan ni galateeffata. Gartuuwwan dhaabbata gargaarsa Qeerroo idil addunyaatti gumaachan kunneenis, Afoshaan Abiishee marsaa lammaffaaf Doolaara Ameerikaa 3000, Deeggartoonni Qeerroo Waashingitan DC fi naannoo ishee Doolaara Ameerikaa 2020, Dagaleen Qeerroo Bilisummaa Oromoo marsaa shanaffaaf Doolaara Ameerikaa 1850, Deeggartuun Qeerroo Bilisummaa tokkos biyya Niizerlaand irraa Doolaara Ameerikaa 300 dhaabbata gargaarsa Qeerroo Bilisummaa Oromoof gumaachaniiru. Qeerroon Bilisummaa Oromoos hirmaannaan keessan itti haa fufu, galanni keessanis bilisummaa haa ta'u isiniin jedha. Oduun keenya sagalee Qeerroo Bilisummaa Oromoo guyyaa har'aaf jenne kanuma, qophiilee keenya hafan waliin turtii gaarii. Guyyaa yaadannoo diddaa garbummaa, qeerroon firiisee lallabee tokkummaa, yaadni tokkummaa waadaa waliif gallee, fincila diddaa gabrummaa eegallee, wareegamni lubbuun hedduun kaffalame, kaan hidhaa darbame, kaan galaafatame. 9/9 yoo irraanfatamta, Oromoota biratti yaadatamta. 9/9 yoo irraanfatamta, Oromoota biratti yaadatamta. 9 faarsaa, ji'a seenaa boonsaa. 9/9 guyyaa seenaa boonsaa. 9 faarsaa, baatii seenaa boonsaa. 9/9 guyyaa seenaa boonsaa. 9/9 booha koo boochisee, dhibee koo diddiiqsee, ciniinsuu koo labsee. dagataa oolmaa ji'a kanaa Nuyin irraanfannu har'as ni yaadanna Dhaloonni har'aa siin boonnaa guddatee Ji'a jiran keessa fakkeenya isaaf taate Guyyaa hundaan olitti kabaja siif laate Si keessatti of argee duuti isaa taate Guyyaa hundaan olitti kabaja siif laate Si keessatti of argee duuti isaa taate. Sadaasan faarsaa ji'a seenaa boorsaa sadaasa sagal guyyaa seenaa boorsaa sadaasan faarsaa baatii seenaa boorsaa sadaasa sagal guyyaa seenaa boorsaa. Cubbuu jaarraa tokko kan laalee akka koo hunda waaqaaf dhiise kan taa'ee callisee obsi obsi dadhabee taa'ee baase buuse sadaasa sagal fincila kaachise diddaa garbummaaf kan wareegamanii miila harki murame kan sammuu dhabanii kanneen hidhamanii hidhaatti jiranii. Yoomuu yaadatamuu hin dagatamanii Sadaasa sagal guyyaa yaadatamaa Hidda dhiiga lafee goota kumaatamaa Sadaasa sagal guyyaa yaadatamaa Hidda dhiiga lafee goota kumaatamaa Sadaasa sagal guyyaa yaadatamaa Hidda dhiiga lafee goota kumaatamaa Beeksisa. Deeggarsa qeerroo idil addunyaa damee Minisootaa. Waamicha marii fi deeggarsa qeerroo bilisummaa Oromiyaatiif. Yoon yoo jettan mudde 3 bara 2016 waaree booda sa'a 2 irratti. Bakki isaa 465 Maakubiin Steep Paul MN 55103. Waamicha marii fi deeggarsa qeerroo bilisummaa Oromiyaatiif. Ka'i ka'i akaanu tokkummaan akaanu akaanu tokkummaan akaanu akaanu tokkummaan akaanu. Nu milkeessa tokko qabaachuun ejjennoo wal qooduun argachuuf aangoo tokkummaan mo'amadiinoo. Saba tokkoof siyaasa qabsoo heddumeessuun adda baatti wal qooduun qabsaa'uun maalii adda addaatti heddumeessuun dhaaba siyaasaa saba tokkoomee jiru addaan bittiimsa ejjennoo tokkoof kaayyoo tokkootu qabsoo tumsa saba bilisoomsa hayyooleen siyaasaa. Hubachiisa dargaggoota Oromootiin Oromiyaarraa bahe. Yeroo qabsoo bilisummaa Oromoo adda bilisummaa Oromoon gaggeeffamu ol guddatee galiisaaf arreedaa jiru kanatti akkasuma diinonni keessaa fi alaan wixxifachuu irratti argamuun waan haaraa miti. Diinni Oromoo Oromoo akka tokkotti beeka. Oromoo keessaa ammoo kan isa tajaajiluu danda'u dantaa bifa kamiyyuu guutuun akka nuti wal dura dhaabbannu irratti tooftaa roga kamii baafatee itti hojjechaa turuu fi har'aan tanallee itti cichee hojjechaa jiraachuun waan wal nu gaafachiisu miti. Egaa dargaggoonni Oromoo kana hubachuun dhaamsi nuti dhaamuu barbaannu ilmaan Oromoo Oromoo biyyoota addunyaa cufa keessa facaatanii ergama diinaa beektanis osoo hin beekin galmaan gahuuf konfiraansii adda addaa qaamota hin beekamnee fi itti waamama hin qabneen waamamee dhimma Oromoo irratti kan mari'atamu fakkeessuun qabsaa'ota keenyaa fi dhaaba keenya irratti holola oofuun uummata keenya afaan faajjessuuf tattaafatamu kamuu dura akka dhaabbannu garjabeessinee beeksisuu barbaanna. Ammaan duras namoota dhuunfaarraa eegalee hanga jaarmiyaalee xixiqqoo biyyoota dhihaa keessatti walitti dhufuun akka dhaabaatti of himuun miidiyaalee garaagaraa irratti wacaa fi afaan faajjii tolfachuuf carraaqqii mul'ataa ture kutannoo fi murannoo keenyaan dura dhaabbannee dhabamsiisuun boqonnaa haaraa galmeessinee jirra. Ka'i ka'i akaanu tokkummaan akaanu akaanu tokkummaan akaanu akaanu tokkummaan akaanu nu milkeessa tokko qabaachuun ejjennoo wal qooduun argachuuf aangoo tokkummaan mo'amadiinoo. Saba tokkoof siyaasa qabsoo heddummeessuun adda baatti. Wal qooduun qabsaa'uun maali adda addaatti. Heddummeessuun dhaaba siyaasaa. Saba tokko mee jiru addaan bittiimsa. Ejjennoo tokkoof kaayyoo tokkootu qabsoo tumsa. Saba bilisoomsa. Hayyooleen siyaasaa. Dhaabota yeroo garaa garaa keessatti maqaa Oromoon bixxilamuun nuti dura dhaabbachaa turres gariin isaanii sirna nu bitaa jiru murna shiftaa wayyaanee TPLF yookaan EPRDF itti galuun liqimsaman kun ammoo dhaabolii maqaa Itoophiyaan ijaaramanii alaabaa tokkittii, amantii tokkittii fi biyya tokkittiin uummata impaayera kana bara baraan bituu abjootaniitti galuun Oromiyaa fi Oromummaa warra dhaga'uun du'a ta'etti galfachuuf mul'ataa turanidha. Yaadannoo yeroo dhihoo akka fakkeenyaatti kaasuuf murna jijjiirama jedhee akka lakkoofsa Habashaatti bara 2008 qabsoo Oromoo micciiruuf akeekkatee ka'e ilaaluun ni danda'ama. Murni gaafas ji'a ja'a keessatti Oromiyaa walaboomsuu fi uummata Oromoo bilisoomsuuf qabaa naga dhiisaa jedhee har'a bakka kam akka jiru walitti himuun hin barbaachisu. Gaaga'ama gaafas qabsoo keenya keessatti uumame irraa aanamee dargaggoonni Oromoo yeroo dhihoo keessatti of ijaaruun dhaaba isaa jalatti gurmaa'uun akeekaa fi kaayyoo dhaaba keenyaa galiisaa maayin gahuuf bara 2011 gurmuu qeerroo bilisummaa Oromoo jedhuun of ijaaree sochii seenaa qabeessa Oromoo keessatti boonsaa ta'ee fi uummata keenya mataa ol qabachiisuu hojjechuun keenya dhaaba keenyatu ragaa baha. Ka'i ka'i akaanu tokkummaan akaanu akaanu tokkummaan akaanu akaanu tokkummaan akaanu nu milkeessa tokko qabaachuun ejjennoo wal qooduun argachuuf aangoo tokkummaan mo'amadiinoo. Saba tokkoof siyaasa qabsoo heddummeessuun adda baatti. Wal qooduun qabsaa'uun maali adda addaatti. Heddummeessuun dhaaba siyaasaa. Saba tokko mee jiru addaan bittiimsa. Ejjennoo tokkoof kaayyoo tokkootu qabsoo tumsa. Saba bilisoomsa. Hayyooleen siyaasaa. Warri biyya fagoo jiranii fi erga madiinaan haqaan qalamanii kaayyoo keenya diinatti gurguruuf maqaa qabsoo Oromootiin cidha sobaa qopheessaa jiru kun jaarmiyaan qeerroo bilisummaa Oromoo hin jiru jechuun miidiyaalee qarshii uummatichaan tikfamaa jiru irratti dadhabbii fi aarsaa keenya bishaan nyaachisuuf wixxifachaa turuu argaa turre. Booda keessa ammoo qabsoo adda bilisummaa Oromoo fi qeerroo bilisummaa Oromoon Oromiyaa keessatti ibidda diinatti qabsiisee miidiyaa hawaasummaa irratti gabaasuun qabsicha akka of harkaa qabanitti himachuu caalaatti Kora koree mataa hin qabne waamanii dhaaba dhiigaa fi lafee gootota keenyaan ijaarame Oromummaa fi Oromiyaa afaan diinaatii baasee nu barsiise abaaruu fi laphee keenya keessaa baasuun badhaadhina abjuuti. Aarsaa Jeneraal Taaddasaa Birruu, Elemoo Qilxuu, Baaroo Tumsaa, Magarsaa Barii, Nadhii Gammadaa fi gootota kuma kitilaa gootota kumaa kitilaa ammatti maqaa dhahee hin xumurre dhaaba kanarratti kufan abaaruun gocha diinaati. Ka'i ka'i akaanu tokkummaan akaanu akaanu tokkummaan akaanu akaanu tokkummaan akaanu nu milkeessa tokko qabaachuun ejjennoo wal qooduun argachuuf aangoo tokkummaan mo'amadiinoo. Saba tokkoof siyaasa qabsoo heddummeessuun adda baatti. Wal qooduun qabsaa'uun maali adda addaatti. Heddummeessuun dhaaba siyaasaa. Saba tokko mee jiru addaan bittiimsa. Ejjennoo tokkoof kaayyoo tokkootu qabsoo tumsa. Saba bilisoomsa. Hayyooleen siyaasaa. Waraanni bilisummaa Oromoo Oromiyaa keessaa diina kuffisee kufaa jiru akka waan hin hojjennetti moggaasuun of himuun ergama eenyuu akka ta'e caalaatti mul'ise. Addi bilisummaa Oromoo fi waraanni bilisummaa Oromoo eenyu akka ta'an nu dargaggoota Oromoo caalaa kan beeku hin jiru. Adda bilisummaa Oromoo jechuun nu dargaggoota Oromoo golee Oromiyaa keessaa qalamaa fi dhagaadhaan falmaa jirrudha. Osoo uummatichaaf quuqamni jiraatee nu waraana bilisummaa Oromoodhaaf gargaarsa lammummaa gochuutu ture malee nu abaaraa maqaa biroo nutti moggaasuuf dantaa akka biroof hin fiigan ture. Walumaa galatti korri dhaabni keenya hin beekne dhaaba keenya abaaruun korri saaqamu karri isaa nu biratti cufameera. Dhaabni nuti dargaggoonni Oromoo Oromiyaa keessa jirru beeknu adda bilisummaa Oromoo qofaadha. Kaayyoo fi akeeka isaa qofaa galmaan ga'uuf hojjenna. Hundaan olitti waamicha yaadachiisaa yookaan hubachiisaa keenya dargaggoota sammuun isaanii qubeen siileffamee yookaan qaramee qomni isaanii Oromummaan haguugamee kan qubeen saabaa hin daammessine Oromiyaa fi Oromummaatti amanu dhaaba keenya adda bilisummaa Oromoon gonfanneef ta'a. Yeroon akkana jedhu abbootii keenya warra qubee nu barsiisee fi Oromummaa afaan diinaatii baasanii nu barsiisan hin ilaalu jechuu miti. Warri abbootii keenya gaafasuu mormaa turan har'aan tanallee qabsoo kana harka lafa jalaan irratti hojjechaa jiru hin ilaaludha. Golee Oromiyaa cufaa fi manneen barnootaa sadarkaa duraatii hanga olaanootti yaada kenname. Sadaasa bara 2016. Ka'i ka'i akaanu tokkummaan akaanu akaanu tokkummaan akaanu akaanu tokkummaan akaanu nu milkeessa tokko qabaachuun ejjennoo wal qooduun argachuuf aangoo tokkummaan mo'amadiinoo. Saba tokkoof siyaasa qabsoo heddummeessuun adda baatti. Wal qooduun qabsaa'uun maali adda addaatti. Heddummeessuun dhaaba siyaasaa. Saba tokko mee jiru addaan bittiimsa. Ejjennoo tokkoof kaayyoo tokkootu qabsoo tumsa. Saba bilisoomsa. Hayyooleen siyaasaa. Mana tokko jaaluu citaa waliin saamanii dagalee malee utubaa jigaa waliin fincilee cabsiina hirree alagaa akaanu tokkummaan akaanu akaanu tokkummaan akaanu akaanu tokkummaan akaanu. Yoo akkaan ta'e tokkomuun keessan hayyooleen siyaasaa. Bilisummaaf milkaa'ina. Hamileetu caaba diina. Hirree jabeeffadha haa marti qeerroo. Itti fufna diddaa roorroo. Qeerroo qeerroo ka'i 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 qeerroo. Itti fufna diddaa roorroo. Keesseeroon injifannoo. Keesseeroon injifannoo. Injifannoo. Nu milkeessa tokko qabaachuun ejjennoo wal qooduun argachuuf aangoo tokkummaa mo'amadiinoo. Warraaqsa uummataa. Caasaa dhaabbatumsaa Uummatis tokkummaan ka'eera Hayyooleen siyaasaas tokkummaa jabeessa Akaanu tokkummaan akaanu Akaanu tokkummaan akaanu Akaanu tokkummaan akaanu. Irree alagaa cabsuuf lammii martinuu qabsoo haqaaf kaatanii. Riqicha tokkummaa ceesisa. Galaana garbummaa madda gogsaa. Irree jabeeffadha ka'a marti qeerroo itti fufna diddaa roorroo. Qeerroo qeerroo ka'i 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 qeerroo itti fufna diddaa roorroo. Keesseeroon injifannoo. Keesseeroon injifannoo. Injifannoo. Egaan dhaggeeffattoota keenya qophii keenya guyyaa har'aaf jenne kanumaan goolabna. Waan nu dhaggeeffattaniif galanni keessan bilisummaa haa ta'u isiniin jechaa sagantaa biroon hanga wal arginutti nagaan nuuf turaa. Injifannoo uummata Oromoof gadaan gadaa bilisummaati.